كمي مالو كنا نجانا ينقدين أكبر لي ساكوتي نمبيكا كنا نجانا في كيج إباتي كابين برجرينيا كوكي سابون دنديني كي سننقلشين هيري هيري مالتو نورمالي مالتو موسيرو ماماتي eenyu keenya illee injifatamuu barbaadu kun amala nama hundumaati durbi kamiyyuu jaalalleen ishee rakka keetii yoo ta'e baay'ee jaallatti kabajatitti dhaga'ama akka eenyullee gaaddidduu isheerran ejjennii fi akka da'oo gaarii argatteetti itti dhaga'ama maal sittum akka ati natti hin jijjiiramne of amansiisuuf yaaleera garuu dhugaan jiru moo saniti dhugaanis akka jiru onneen kee sirriitti beektu amma wantan barbaadu tokko yoo jiraate sin nuffisiiseessa jedhu baruudha dhugaasaa sittum eeyyee Kuma barang berbeda atas itu. Ngetim. Maalidha doktor nagaadhamti maaltuma akkamitti akkan sitti mun beeku maalidha bulettiin koo maal taate oomaan taanee tasgabbaa'e maalidha dee maaltu ta'e hin argamne moo urjiin gadda eessaa akkan jalqabu beekuu baadhus dirqama waan baruu qabduuf immoo sittan hima Adara waaqanatti ammataan koo na dhoof jedha giiftiin maal taate Surprise! Gifting. Bulettiin koo nagaa keetii Omana jalan taane miti nagaa keedha miti Amanda dhugaa keetii homaa tokko iyyuu hin taane Urjii sitti maan jira bar homaan taane siin jedheera kana irratti immoo na argaa jirta tole bareedduu goonaari maal dharee osoo miilli koo mana illee hin ejjetin kana takka istii dubbiidhaan na ariifachiistu Bulettii koo ati baga nagaan dhuftee malee ani waa tokko kana booddee homaa siin hin jedhu tolee atumti gara mana keetii baga nagaan dhufte waadaan siif gal homaa tokko iyyuu siin hin jedhu Ifama, sindagadhe miti doktor. Nagagachuu qofaare gaaddiduun iyyuu akkas dhaabatee quba dhabde bara. Maaloo ifama guddaa gammachuudhaan waan hin godhu wallaalee ni bara. Naaf gada qoosaafan jedheenis. Maal akkasiin jedhu hin beeku ulfaadhu. Isa fudhadheera. Asuma dhaabbadhee afumoo namni taa'inaan jedhu jira. Wayyoo maaloo ifama gammachuudhaan waan hin godhu wallaalee ni bara. Maaloo taa'i. Ani immoo bulettii kee arganna as dhaabbitti na irraa fattan se'e bara. Maal akkamittiin akkas godhu? Maal akkootu taa'i.
Giiftii ko. Baay'een dhiphachaa ture barra. Situ naaf dhiphatamoo? Erga yoomiitti kaatee naaf dhiphachuu eegalte? Maaliif siif hin dhiphadhu? Ani obboleettii kan biraa qabamoo? Edaa akkasi. Maalumaa fuudhiisi. Amma utuun sitti miis nan hubattu. Yeroonis yeroo waa'ee kana haasofnu miti. Garuu akka obboleettii tokkotti waan tokko siif gochuu dhabuun koo akka murtoo kana murteessitu si godheera. Ifa manaaf godhe obboleettii ko. Tole. Nama ni giifti. Dhugaa kooti lammaffaatti hin deebi'u. Deebitee waan dhufteef immoo galatoomi. Dooktar Eebbaa galateeffadha. Isaaf jedheen malee utuun hin jiru ta'een dhufuun ture. Isas nan galateeffadha. Garuu immoo utuun isin kadhanne ta'e hin deebtu turte moo? Maal kun naaf jedheen deebi'a? Garuu immoo wanti naaf hin galle tokko eessa turteeti? Bakka barbaade yoon ture yoo. Maraatuudha jedhame mana kana keessa jiraachuurra fayyaa jedhame daandiirra jiraachuu naaf wayya. Giiftii kan naaf hin galle yoona urjiin ni dhiphatte jettee yaaddu? Waa'een kee gaafate sammuu dhukkubsatteetti kanaafuu ogeessa xiinsammuutiin ilaalamuu qabdi jette sanatu na keessaa bahe. Tole giiftii anaaf hin dhiphatin. Abbaan koo ni dhiphata jettee yaaddu? Otuma inni eessa deemte jedhee na gaafate akkanitti moo hin beektu? Yeroo sanatti miira kan biraa keessa waan hin tureef yaadne. Wanti beekuu qabdu maal akka ta'e beektaa? Ammas taanaan kan hin deebi'eef Dooktar Eebbaa waan na kadhateef malee siif jedhee miti. Oolmaasaa akkamitti akkan deebisu hin beeku. Baay'ee narra baay'ateera. Deebisuufis immoo humna hin qabu. Waaqayyo garuu oolmaasaa kanaa deebisuuf malee homaa gochuu hin danda'u. Tole waan haaraa maaltu jira? Inni jiru iyyuutti caalee baay'ee na dhiphisaa jira. Waa'ee reessiin jechaa jira bara. Ati immoo yeroo kanatti wanti na dhiphisu kan biraan maaltu jira? Waa'een ishee guyyaa guyyaan itti caalaa jira. Erga guyyaa sanaatti itti deebitee haasofsiisuuf hin yaalle? Haasofsiiseera. Maal taate jedhee dirqamsiisee ishee gaafadheen ture. Maal siin jette ree? Egaa isheen kan jette Akkan sitti muun barbaadda? eeyyee Dhugaasaa akkan sitti muun barbaadda? eeyyee Garuu dhugaan isaas dhukkubsa. isa nama dhukkubsadhu hin caalu jedhee natti. Yeroo hundumaa somni yaraadha. Dhugaan immoo sirriidha jechuun miti. Dhugaan waan tokko tokkorraa somni nagaa namaaf kennu jira. Dhukkubsachuun koo erga noollee dhugaasaa baree karaan itti fayyuu barbaadu naaf wayya. Sababni sitti jijjiirameef sababa dhiira tokkoof. Shakkiin koo dhugaa ture jechuudha. Jaalladhee waan an godhe miti. Torban kana guutuu waa'ee isaan yaada. Sekondii tokkoof illee sadagachuu hin dandeenye. Afaan kee irraa dhaga'uu barbaadeen malee miirri kee sirriitti beeksisa. Natti mun sirraan eegamu. Guutummaa jireenya koo qilleensa na argannu dabalatee waan hundumaan na booji'ee jira. Miira takka natti dhaga'amee hin beekne na keessatti uumeera. Aniyoo Aniyoo maal? jaallattee taanii? Amma lubbuun koo wareegamtuufitti. Dhabuun hin barbaaddu? Yoo Waaqayyoo jedheeyyee. Gumiidha miti. Maal? Gumiidha? Inni carra qabeessa. Anaafuu laphee gaddoo maallee hin qabdu? Gurbaa kaleessaa argiteetti gaafa na jijjiirtu xinnoollee garaan keessi immoo gofne? Waa'ee maalii haasofta? Waa'ee dhiira battalattoonnee kee bute gumiidha miti?
iccitii kana hunda natti himte ishee kana dhoksuufi. Isi malee hiree dhugaasaa beekuu ni feeta dhugaasaa baruu ni barbaadda lakki dhugaansaa si miidha. Maal kan naan jechaa turte obboleessa koo yaadeera naan jechuufi. Maal? Nana manni jechuudha? Turme akkamittiin si amanu? Anaaf obboleessi koo maal akka ta'e osoo beektu akkamitti waan kana walii isa madaalchista? Waan maa hin baafne akkasii waliin akkamitti obboleessa koo madaalchisuu dandeessa? Ana akkasiin jenna. Jetteetta malee kana caalaa maal jechuu barbaadde? Ani yeroo amma kana booddee guutummaa onnee koo booji'eera gaafa jettu isa yaaddeetti natti fakkaate malee akkamitti akka obboleessa kee yaadde beekuu danda'a? Yeroo amma kana booddee jechuun maal jechuudha? Inni narraa adda ba'uun isaa yeroo amma kana booddee kan jedhamu geeramoo? Yaadannoon isaa kaleessa caalaa amma natti dhiyoodha. Tole tasgabbaa'is. Narraa deemi. Kanatti na namanne namni biraa yoo na amanuu baate maal isaatu na ajaa'iba. Beekan akkamitti akkana guddise simitiiti ormiyyuu beeka. Isi. Tasgabbaa'i. Onni nama erga cabsitee dhiifama jechuurraa dursitee miira namaaf dhiphachuu qabda. Tole tasgabbaa'i hundinuu balleessaa kooti. Kanaaf immoo onnee kooraan dhiifama si gaafadha. Dhiifama. Egaa akkas jettee hafuura baafattee sababa falla ta'uu hin dandeenye naaf laatte. Tarii yoo dhugaa ishee sin jette ta'eeyo. Miira ishee torban kanaa sirriitti hin beeka. Akka dhugaa ishee hin taane harka 100 keessaa 100 itti naman. Yeroo hundan ta'u jennee yaadurra tarii yeroo tokko ta'uu danda'a jennes yaadu qabna. Akka wanta isheen garaa isheetti yaaddullee beekuun dagate. Obboleessi ishee isheef nama akkamii akka ture sirriitti beekta. Ani sitti abdii horoof yookiin sin araarsuuf miti. Garuu dhiphina keessatti tarii abdii xiqqoo yoo argan inni jabaan yaada jedhu yaadeen. Amma maal tokko natti dhaga'ama beektaa? Tilmaamuun nan rakkisu. Kun tilmaama keetiin olidha. Dooktarri tokko dhukkubsataa tokko fayyisuuf hojii hin dadhabu dhukkubsataan sun yoo harkatti du'e miirri sitti dhaga'amu jira miti? Yookiin immoo poolisiin tokko nama lubbuu balleessitu qabee gara mana murtii geessaa jiru yakkamaan sun yoo jalaa badee miirritti dhaga'amu jira miti? Ani siree dhabaa waan hin jiruuf miira akkasii natti dhaga'amaa jira. Kana hunda maaltu fideeka? Hiree dhabuun miira akkasii caalaa natti ulfaataa jira. Gammee as biratti waa'ee dhabuu maaltu fide? Amma oduu nuunfattee waa yaaduun kee kun daangaa darbeera. Utuun dunuunfadhee wanta hundumaan saayyuun argu teetii gaarii ture. Garuu dhugaan jiru sana miti. Tole ammaan maal akkan siif godhu barbaadda? Yeroo natti itti reeyaa subsiistu geera. Tole rakkoon qabu naan haasofsiisa. Garuu ati miira kana keessa ba'i. Akkam bultan? Har'as firiin hin dhufne moo? Torbee tokko guutuu toon eeyyamsiisin moo? Kuni waan nagaaf natti fakkaatu. Waan isheen mudate namni beeku jira? Tole haa ta'u. Gara barnoota keenyaatti haa darbinu. Gammeen baay'ee nama gaddisiisa. Kan miidhamerraa kan isa dheekkamu waanadha. Waan bitaa namatti galu. Maaliif itti dheekkamtaati? Dirqamsiisee yeroo na gaafatu isa sobee jalaa ba'uutu narra ture. Na amanuu yeroo inni didu itti dheekkamiin isaa amansiise. Garuu si amanee? Anuun beeku. Natti fakkaata garuu immoo qabatamaa miti. Baay'ee garaa kuna nyaate. Haalli isaa baay'ee na sodaachisa.
Maaliif si sodaachisa? Nama dhugaa isaas jaallate gannu boruu keef cubbuu kuufachuu jechuudha. Keessumaa nama akka gammee otoo ofiisaa hin wakkatiin ofiisaa dabarsee namaaf kenne irratti. Maal akkansiin jedhu hin beeku. Oolmaa isaa harka hin mallee nan deebisaafii jira. Garuu gaafa dhugaa isaa bare namummaa koo jibba. Dhugaa jiru baruusaa moo dhugaa jiru booda adda ba'uu keessantu si sodaachisa? Garaagarummaa maalii qaba? Sirriitti qaba malee. Garuu kan si dhiphisaa yeroo adda ba'uu keessan taanaan isa dhabuun si sodaachisaa jira jechuudha. Akkas ta'a. Garuu anaan na jaallattaa? Eeyyeen na jaallattaa hoo? Shamarree tokkotti yeroo jalqabaa jaalallee isheetiin sin jaalladha jechuun natti ulfaata. Akkamitti akkan sin jaalladha sin jedhu narraa eegde. Maarree erga na jaallattee maaf naan hin jettu? Haalli koo maal sitti fakkaata? Onnee fi sammuun kee akka wal lolaa jiran. Dhugaa keeti yeroo akkasitti yoo qabatte gaariidha. Jechama tokkotu natti yaadatame. Jechama akkamii? Jaalalaaf dirree waraanaa keessatti wanti godhamu hundumtuu sirriidha kan jedhu. Jechama kana bakka tokkotti hin beeka. Yeroo dhiyoo asaalee keessa sirrii miti. Maaltu ta'e? Homaan taane. Nan beeka. Kun miira hireen torban kana keessa si keessatti uumtedha. Akkamittiin barte? Amala keenya keessaa maaltu akkana ajaa'ibu beektaa gammee? Namni tokko yeroo tokko balleessaa yoo hojjete yeroo hundumaa yakkamaa jedhamee ilaalamuu isaati. Maal jechuudha? Wanta nuti haasofnu waliin maaltu walitti fide? Argitee wanta yeroo tokko balleesseef qofa yeroo hundumaa akka yakkamtuutti na ilaalta. Kanaaf asitti immoo barbaanne malee haalli hiree fi gumii wajjin jiran hiriyummaa qofaa natti hin fakkaanne. Dhiisi gifti. Haalli nama keessa jiru baay'ee ulfaataa waan ta'eef akkan si namanni sodaadha. Dhugaa yoo ta'e maaliif sodaatta? Dhugaasa ta'u soba garuu baay'een sodaadha. Maaliif? Dhugaa yoo ta'e ishee dhabuun sodaadha. Soba yoo ta'e immoo dogoggora biraa akka nun hojjenne yaadda. Akkuma siin jedhe tokkicha maqaan koo waan badeef utuu waan barbaade siin jedhe iyyuu nan amantu. Tokko da'uun tokko lamatuun siin jedhe iyyuu kaalkuleetarii fiddechee eeggoota malee akkatti nan amanne sirriitti hin bareechee beeka. Inni rakkoo keeti malee dogoggora see amanuu qabu. Kana mootti iyyuu sirriitti beekta. Eeyyeen sirriitti bareechee hin beeka. Amma saalichan siin jedhe malee ati balleessaa qabda siin jechuu koo miti. Yeroo sanatti wanti nuti balleessaa koo waan ta'eef akka barbaadetti yoo na yaadde balleessaan kan koodha rakkoo hin qabu. Sittis hin murteessu. Kana amanuun keeyyuu waan guddaadha. Waa'ee gumii fi hiree immoo guyyaa tokko hin argita. Isayyuu yeroo dhiyoo keessatti. Yeroo sana giiftiin dhuguma ishee jettee naan jetta. Egaa ani immoo akkuma amala ishee giiftiin sobdee shira wayii xaxaa jirti yoon jedhe natti tole. Utuu soba ta'e anaanis natti tola ture. Dhugaadha. Kaleessa siif hiree adda baasee kan koo si godhachuu baay'een barbaadan ture. Har'a garuu akkas miti. Egaa filannoon har'aa kan kaleessaa irraa addadha. Kanaafuu filannoon kee maalidha ree? Simii dhiisuu qaba. Hunda caalaa akka madaa qubaa mala kana dhukkubsu beektaa? Maaldha? Amala gammee tarii akka dhiirota kaanii amala shamarran hundaa hawwasoo qabaateeti. Anis sababa ofiif kennee of amansiisan ture. Inni durba biraa ilaaluu dhiisiti si jaallachuu irraan kan ka'e durbi adda biraa addunyaa kanarra waan uumamte iyyuu ittiin fakkaatu. Anis isan sin jedhee bara. Keessumaa akka mana barnootaa keenyaatti giiftiitu jajabaatee isa gaafate malee shamarri sana hawwiin hin jirtu. Wanti wal isin fakkeessu baay'eedha jechuudha. Siinis dhiirri mooraa mana barumsaa keessaa sin hawwiin akka hin jirre dhaga'eera.
Utuu dhugaan isaanaaf galee mucaa akkasii argachuu kootiif akka carra qabeetti toof lakkaa'uun qaban ture. Ani garuu carraa kana dabarsee nama biraaf kennaa jira. Ati hoo? Ani maal? Hummaa miirri balleessaa tokko sitti hin dhaga'amu? Maaliif natti hin dhaga'amu ree? Egaa ilmi namaa uumamaan of jaallata miti ree? Anis ofii kootiif gatiin si hawweef ta'a. Si dhabuu caalaa balleessaan biraa natti hin dhaga'amu. Akkam jirtu? Jirra. Akkamii jirra? Nagaa kooti. Hin teessu? Si barbaadeen ture. Jechuun koo kophaatti. Jedhaa gaasaa. Ani nan deema. Dhugaan homaan beeku. In fakkeessin firiin baduu ishee keessaa maal kan qabdu? Isallee beeka. Maallee? Jechuun ammoo barataan kaan beekuun beeka kaa. Isaan waliin an dhage malee isaan irraa wanta adda ta'e hin beeku. In sobiin! Akkamittan beekuu danda'a ree? Sababni isaa yeroo baay'ee doorsi isaanii turte. Kanaafuu baduu isheetiif sababni si'i jechuudha. Milkii amma fakkeessuu dhiisitii eessa deemte firiin? Maaloo daraa waaqaan homaan beeku. Abbaan koo aduwaan waan tokko hin beeku. Milkii! Dubbiin kun gara waajjira poolisii deemnaan siif sirrii hin ta'u. Waajjira poolisii? Maaliif? Itti dhaadachuu keetiif baduu isheetiif sababni guddaan isadha. Dubbiin kun qorataa yakka harka geenyaan siif gaarii hin ta'u. Mucaan sababa malee guyyaa tokko mana barnootaa haftee hin beekne arra sababa hin beekne kunoo torban tokko hafteetti. Nuti immoo kana yeroo arginu callisnee wanti nuti fakkaata. Milkii dhugaasaa yoo nutti himti walumaan barbaanna dhimma keessa waajjira poolisii hin geessinu asumatti xumuruu dandeenya garuu dhugaasaa nutti himu. Maaloo daraa waaqaan homaa tokko waan hin beekuun qabu. Dhuguman jechaa jiraan baduu firii keessaa harkan qabu. Akka miriyaati. Hummaa bukkee deemuun hin barbaachisu. Jedhee amma gara dhimma keetiitti seena. Gammeen hiriinnatti jijjiiramteetti siin jedhee. Akkamta kan si gaafadhu wallaalee dhiphachaan ture. Ergaa ta'ee galtee immoo gaariidha. Hiree gammee waliin maal taataniiti? Inni maal taane irra jedhee si erge. Akkuma ati jetteedha. Hireen natti jijjiiramteetti naan jedhe. Lakki gammee waan kana dhiisi jennaanis ta'eera naan jedhe. Dhugaa siin jedhe. Maal? Eeyyee dhugaadha. Garuu immoo sababni koo kana siin jechuu hin danda'u. Ammas giftiitu sin gidduu galee miti? Lakki ishee miti. Dhiyeessi boosheedha. Fakkeessituun kun. Jirraa. Lafaa kaatee maqaa namaa yakkitee cubbuutti hin galin. Giftiin homaayyuu harka keessaa hin qabdu. Maal taatanii ture? Anaan beeku. Ilaahiree. Dhugumatti jaalala akka jireenyaati. Inni dhalata, inni guddata, firii buusa. Sana booda immoo of duuba deebi'a. Akkasumas immoo itti irrata qaawwa mataasaa qaba. Garuu immoo ilaahiree. Kanarratti wanti baay'ee murteessaa ta'e jaalalleewwan sana lamaanidha. Erga yoo miiccitii jaalala akka kanatti hubattee deebistee akkasitti nama gorsuu eegalte. Sanummoo osoo jaalallee hin qabaatin jaalalli si qabee hin arginu. Namichatu maal jedhe seetii? Namichi kam? Fakkeenya dhabboo. Oo sadarkaa fakkeenyaan haasa'u irra geesse. Tole maal jedhe? Hanqaaquu hanqaaqiin beeku garuu homileettiin ishee akkamiiftu nan beekaa jedhe jedhan. Wanta tokko beekuudhaaf dirqama narra ga'uu qabu. Namoota naannoo keenya jiru irraa baruu dandeenya. Kanan jedhu
Wanta gaaffii ta'e keessa kootti deddeebi'u tokkotu jira. Si gaafadhu? Maalidha na gaafadhu? Waan nu mormiteef yookiin immoo waan akka kanatti kakatteef waan si amanu sitti fakkaata? Yeroo iddoo kana dhaabannu gowwaa wayii sitti fakkaanna? Dubbadhu ka! Maaltu si cufa dubbadhu? Milki dhugaasaa dubbattamoo koree naamusaa bira deemuu siif wayya. Yoo baay'ate waggaa tokko caalaa si na dabanu bara. Ilaa milkii na dhagee kuyya akka ulfaataa yoo raawwatteedha. Yoo nu amante garuu asumatti hambisuu dandeenya. Dubbiin kun waajjira poolisii ga'ee qorataa yakkaa harka geenyaan siif gaariin ta'u. Akka nama yakka ulfaataa hojjetetti itti gaafatamta. Kun siif galaa? Milkii irra deebinee si gaafanna. Firiin eessa jirti? Ukkaamsiteettaa? Sababa si jaalachuu didee ukkaamsitee dorsisaa jirta miti? Hin beeku. Isin dhukkuba moo waa'ee ukkaamsuu maalii haasa'aa jirtu isin? Eessa akka isheen deemte hin beeku. Eeyyeen doorsiseera. Kanaafuu maal ta'u? Maal dhala ture? Eeyyeen dhugaadha itti dhaadaddeera. Garuu sababan jaalladhuufini itti dhaadadde malee waan biraan miti. Kun immoo baduu isheetiif sababa ta'e miti. Ta'uus hin danda'u. Turaa ani mucaan jaalladhu akkamittiin ukkaamsee mana barumsaa irraa hambisuu danda'a? Isin na amantan an garuu dhugaa koon jedha. Har'a nan bulchiin firiin bakka isheen jirtu hin beeku. Dhugaasaa inni hin beeku. Garuu gaaffichi si gaddisiisuu waan danda'uuf dhiifama. Aga keessa koo deddeebiin jeequ jedhee yaadeen. Ammas bukkee deddeebi'uu dhiisiti. Kallattiin na gaafannu. Hariiroo natii fi gumii waliin qabdan maalidha? Maaliif na gaafatte? Maal seeteere? Yeroo baay'ee isa wajjinan si arga. Akkasumas immoo wantoonni gumii filachiisaa waan baay'eetu jiru. Gama dandeettiitiin yoo ta'e gammee caala. Tarii kanatu qalbii kee boojii laata jedheen shakke. Yoon si muufachiisee moo dhiifama? Likki na muufachiisne. Garuu immoo gumiin akkuma keeriyaa gaariidha malee hariiroo biraa waliin hin qabne. Dhugaa keetii? Si amanuu? Kanaan dura si sobee beekaa? Lakki. Kanaaf ammas na amani. Akkas taanaan tole. Garuu waa'ee gammeetti yaadi. Daree keenya keessa namni araadaan qabame tokko gahaadha. Isaaf immoo ani jira. Kun immoo maal jechuudha? Gammeen kana dura akka sababa keetti araada dhugaatii dhuguutiin akka qabame hin dagatiin. Ammas immoo haalli isaa nu sodaachisaa jira. Deebii akka araada santiin seeni sodaachaa jira. Maaloo callisi. Akkasin jedhin. Dhugaa kooti. Dhumni isaa sumaafi. Akka booda hiriyoota lama wal bira teechiste ati tamboo fi dhugaatii dhiisi. Ati immoo tamboo fi jimaa dhiisi jetteen gorsineef jedheeni. Firiin yeroo dhumaaf na wajjin turte. Osoo wajjin jirru bilbilee bifa isaan tokko bilbilaniif. Maalidha jedhee yeroon gaafadhuun itti harmeen ishee waajjira keessaa hojjetaa turan keessaa jechuun qulqulleessummaadhaan iddoo hojjetaniiti gulantaa manaarraa kufuun akka foolalanii hospitaala seenan natti himte. Maal? Eeyyeen. Isheenis yerooma sana rifaatuudhaan geejjiba qabattee gara biyyaa deemteetti. Haati ishees immoo koomaa keessa akka jiran natti himte. Humtuu isaan biran jiru jechuun koo maatii yookaan firii isaan gargaaru. Abbaa ishee wajjin walii kaniiru. Abbaa warraa isaanii immoo amma isaan bukkee kan jiran natti himteetti. Dabalataan immoo obboloota durbaa xixiqqoo lama qabdi. Haadhuma ishee ture kan isaaniin kunuunsu. Isallee beeka. Sana booddee siin bilbilee? Guyyoota jalqabaa lamaa walii bilbilee turre. Wanti haaraa tokko iyyuu kan jirreef hamma haati ishee koomaa keessaa baatutti akka isaan bukkee turtu natti himteetti. Sana booddee bilbilli isheen hojjetu. Anis argachuun hin dandeenye. Ati erga kan hundumaa beektaa ta'e maaliif nutti amma yoonaa maaliif nu dhoksite? Dafeen deebi'a.
Amma sittuu nama tokkotti ni miinaan jette. Anis waan isheen daftee deebitu natti fakkaate. Kanaaf kana nama har'aatti sin dhokseef. Galatoo. Isa maaltiif? Shakkamuu fi sobaan himatamurraa waan na baraarteef. Homaa miti. Garuu gaafa firiin dhuftee jettu dhimmi anaafatiin xumurra jira. Dhimma maalii? Wal morkii keenya dagatte. Ati yoo dagatte san dagachuu hin danda'u. Akkuma siin jedhee ture guyyaa tokko harka kee micciireen harka kee keessaa ishee fudhadha. Kun jecha qodhumaati. Anis isuman siin jedheen. Carraa gaariin siif hawwa. Mee dura isheen nagaan dhuftu. Ameen. Utuu dubbannu giftiin dhuftee naasofsiistee turte. Iddoon waa'ee mucaa kanaan dhageenyeessan deemaan maal abbaa ishee siin jette? Hiriyeef gumiin hariiroo dhoksaa akka qaban natti himte. Siin jedheen ture barani jalqabas. Oduun kuni oduu isheeti. Lakki jalqaba irratti akkas hin turre. Erga wanta kanas timee booddeedha dhuftee kan isheen natti himte. Dhisi hojii ishee akka ta'e yoomiin wallaaleen. Dhugaa kooti bara. Garuu reenis giftiin kana keessaa harka hin qabdu naan jetteetti. Maarree isheen harka keessaa hin qabdu. Giftiin sirrii turtee jechuudha. Otoo akkas hin taane ta'eeti hireen jijjiiramuu ishee akkamitti beekuu dandeessi? Sitti meera gamme waan barbaadeessu ta'u oduu intala giftii sanaan dhagayin. Tole waan an dhiphadheefi bara. Giftiin qaawwa akkasii argattee dhiisiti. Yeroo karaa dhabdayyuu maal akka isheen gochuu dandeessu tilmaamuun sitti hin ulfaatu. Haalonni jiran wal fakkaachuu isaaniitu na ajaa'ibe malee atillee sirrii jette. Hireen giftiin wanta kana keessaa harka hin qabdu siin jette? Eeyyeen maalidha? Giftiin harka keessaa hin qabdu jettee malee akka narratti jijjiiramte sirriitti beektii jechuudha. Lakki akkasumti. Jirra nan sobiin. Yeroo na sobdu sirriitti sirraa beekama. Lakki dhugaa siin sobne maaltu na sobsiiseena? Tole mee ija koo keessa ilaalaa waan hireen siin jette tokko tokkoon natti. Gammeetti fakkaateeti ani ittiin jijjiiramne naan jette. Sababa gammeetti fakkaateef immoo giftiin shakkinaa maal waan akkasii naan jette. Jirra wanti hundumtuu bitaa natti galaa jira. Amma kee gumee asubsiisu moo dhiisu jedhee bitaa natti galaa jira. Maal taatettaa? Maal jettee isaa asubsiiste? Jechuun miira natti dhagaamee fi wanta hin shakkaa jiru. Lakki dhiisin gaafateen. Hiree gaafadhee miti? Maarree gaattis kunoo haala jiru irraatii wanta shakkitee qabda miti? Gammii si dhukkuba? Ani sababaati jetteefan adda baafachuuf gaafadhe malee shakkee miti. Ati addunyaa mataa keetii uumte burjaajufte anas burjaajjessi. Waan akkanaa dhiisi. Tole maal siin jetteere? Ani fi gumin hiriyummaa malee hariiroo biraa waliin hin qabnu jette. Kanaafuu miira keessa galtee deemtee gaafattee rakkoo biraa akka uumu. Hin beeku. Anaan mataan koo na dhoof jedha. Egaa kana booda sababa isheetti barumsi naaf hin galu akkan jedhu. Barumsi siif galuu didoo sun taane sammuma keetti jalqabayyuu duudhaadha. Jirra saatii kanatti natti qoosta? Yeroo noo ilaaltu miira qoosaarra waan hin jiru sitti fakkaadha moo? Tasgabbaa'e malee ani isaaf himti barkanaan akkas jedhe. Deemasi gara dhabaa. Ofirraa na dhiibaa maal yeroo kudhan oolmaan irraa qabda naan jettaa? Maaloo dhiisi. Akkamittiin ofirraa si dhiiba? Kana caalaa moo? Ani kanan jedhu mee namni akkamitti nama oolmaan irraa qabda jedhuuf dhimma dhabame. Xiqqoo hojii waan natti baay'ateef malee kana booddee oolmaa kee nan baasa tolee. Otoo inni dhimma kee dhabeeyyuu haalicha akkas akkam godhuuf naaf hin iyyuu. Callisee ni qoosaafan jedhe. Hojiin akkasitti baay'atu bareeranis. Anis kanumaafan si dhiphisu jedhee callise. Waan na hubatteef guddaa galatoo.
oolmaa irraa qabdaa maaloo naan jedhe. Nuti barmaatii taanee irra siin jedheera kana duras. Innillee dhugaa keeti. Mootummaa kootti namannee yaadu. Lakkee akkasumatti nama qajeelaa akka keetii wajjin maatii ta'uuf of duubayyuu milladhu malee. Egaa maatummaa keenyatti amantiitti taanaani. Maaliif mana kootti si waamee laaqana sin affeerure? Achumaan immoo waa'ee giiftiis waan tokko haasofnu. Tole natti tola. Abbaa oolmaa koo naan hin jedhin jettus keessi koo nan dandeessisu. Abbaa oolmaa koo waan taateef aniyyuu sin affeera. Affeerraa yoo ta'e immoo ati iyyuutti barteetta. Tole egaa jettee haa ta'u. Tole nagaan buli. Naaf buli. Qurxummiin gara kiyyoo isheetti dhiyaatteetti. Daree keenya keessa namni araadaan qabame tokko gahaadha. Isaaf immoo ani jira. Gammeen kana dura akka sababa keetti araada dhugaatii dhuguutiin akka qabame dagate. Ammas maal isaan sodaachisaa jira. Deebii akka araada sanatti hin seenne sodaachaa jira. Tasummaa hiriire. Tasummaa kun sababa keetiin ta'uu qaba. Jirraa maaliif si barbaade? Waan lamaaf. Tokkoffaa haalli gammisaa yaaddessee maal akka nu gidduutti uumame na gaafate. Inni lammaffaan Waa'ee qoffaa kee. maal? Hariiroon isin gidduu jiru maalidha jedhee na gaafate. Akkasumatti afaanii baasee moo? Eeyyee. Maal jetteerree? Maal akkan jedhu barbaadde? Homtuu nu gidduun jiru hin jedhee. Garuu si amanee? Anuun beeku. Garuu gammeetti erge taanaan lamaan isaanii shakkaniiru jechuudha. Natti fakkaata. Garuu haalli keenya hin shakkisiisaa? Sirriitti malee. Garuu ammas gammeen deebi'ee akka sababa kootiin dhugaatii alkooliitti deebi'uun barbaadu. Lammaffaa? Eeyyee. Kana dura solti muufannee akkas godhee ture. Lammaffaa akkan akkas godhuun barbaadu. Yeroo sanas balleessaa kun ture. Ammas balleessituu nanadha. Kanaaf akka inni kana keessatti deebi'uun barbaadu. Jedhi kanas immoo sobadhanaan jedhe. Gammee maal taati si dhukkubaasi? Amma moo maal fooliin haasaan jettaa? Inaaffa isa kana isa fiddeeti. Jedhe kotta maadimu.
Tolee jirtu. Akkam ati? Barnoonni akkam? Nagaa kooti. Barumsis baay'ee gaarii. Gaariidha. Kuni ergama keessa jalqabaati. Maalidha? Ashishii. Maal? Ashishii? Kana qabattee mana barnootaa deemta. Kun ta'uu hin danda'u. Barataan mooraa mana barumsaa keessa ashishii baatee argamnaan amma mana barumsaatii hari'amutti isa ga'a. Maarree kanaaf fuutee deemta. Kana qabattee argamu jechuun akka guddaadha. Osoo beektu akkasnaan jettaare. Ayyaaddayin kun siifiti. Namni tokko jiru. Asii faccal 9 hin ilaalin. Akkaawuntiin kee meeqa ture? Edaa qaba. Maaf hin galle. Ashishii kana maal akkan godhuufi? Kana fuutee korojoo barataa tokko keessa. Isaa booddee hojiin jiru kan koota. Anis isaa booddee barsiisota keessanii bilbilee tanan barataan akkamitti ashishii qabatee mana barnootaa keessa seenaa jedhee tan gaafadha. Isaa booddee korojoon barataa hundumaa akka sakatta'amu godha. Si qaqqabe? Eeyyeen sana booda Sana booddee barataan wanti kun korojoo isaa keessatti argamu yookiin barattuun wanti kun korojoo isaa keessatti argamu waggaa tokkoof mana barumsaa ta'anii. Ati kanuma goota korojooma isaanii keessa taa'u qofaan hojjette. Kanuma. Kana immoo gochuu hin dadhabu. rakkoon qabu. Nan ka'a. Garuu korojoo eenyu keessan ka'a? Thank you.